Gaaddisa Islaamaa. Gaaddisa Islaamaa. Gaaddisa. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى، ربنا وانجو: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Aboo, ana qofa gabbara, ana qofa gartee yaammadha, na qofa gabbara, haadha abbaa keessanitti illee tola oola. Eegasi وبذي القربى, rahima keessan, واليتامى والمساكين, yataamaa fi miskiinatti illee. ولكن immoo bikki nuti barbaannu وجار ذي القربى وجار الجنب. وجار ذي القربى eenyu? وجار الجنب eenyu? وجار القربى wayta ja'u rabbi سبحانه وتعالى ollaa kee ka ammallee fira keetii, ammaas ollaa keetillee fira keeti. Waan kana waan jennuuf qabna. Guurii nurraa fudhadhu, dhaggeeffadhu ijoollatti, qalbiinis gara biraan deemin. والجار القربى ollaa sitti aanu ilma adeera keetii ta'uu mala, ilma eessuma keetii ta'uu mala, ilma adaadaa, intala haboo, intala adeera, waanuma jar fira kee, ollaa taatee fira kee. والجار الجنب immoo ollaa keetii fira sirraa fagoo. وهكذا akkasii fassaran. Duuba ilmi namaa kana rabbi سبحانه وتعالى ollaa badaadhaan mokkora nama garii, nama garii ollaa gaarii godhaaf rabbi سبحانه وتعالى. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: أربع من السعادة, waa afur milkii irraayi, waa afur milkii irraayi: jaartii gaarii, ollaa gaarii, mana bal'aa, makiinaa gaarii, yaabbii gaarii. Waa afran kun أربع من السعادة, milkii irraayi. Mana bal'aa qabaachuun, mana gartee keessummaan bultu, intalti teetaa achi bulti, gurbaan dhiiraa as bula, mana bal'aa qabaachuun من السعادة. Maallaqa guddaa malee mana bal'aa gartee sadii afur kireessuu dandeessu, 80,000, 90,000, 70,000, بيت واسع kireeffattee jaarrattee mana bal'aa keessa. Jaartii gaarii, jaartii afaan jaarsarratti hin dheeranne, ta jaarsa jaalachuuni kabaju, jaalalaa fi kabajaan addaa beeka raaziyaa lama jii. Sadaffaan ollaa badaa, ollaa gaarii. Ollaa gaarii qabaachuun من السعادة, milkii gartee duniyaa tana. Eegasii wanni ati yaabbattu gaangee taate, farda ta'e, makiinaa ta'e, makiinaa haariyaa ta ganamuu naa dhiibaan jenneeti kootaa dhiibaa jechaa raggootee kaafattee deemtu. Wanni afran tun من السعادة. Faallaan isii من الشقاوة, mana rakkoo, ruumii takka qabda, takkittii sanuu mashaqqa, gabbaatee bishaan dhiqachuufuu dinqi, bishaan ganda qaba. Jaartii hamtuu, makiinaa badduu, ollaa badaa. Bikki nuti feenu ollaa badaa, ollaa hamaa uf tokko si dhaabu, ollaa mujrima, ollaa hamaa. Kanaaf rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: من السعادة المرء المسلم, milkiin gartee gurbaa muslimaa, المسكن الواسع, mana bal'aa qabaatee, ollaa gaarii qabaachuu, والمركب الهنيء jee. Hadiisa kanatti والمرأة الصالحة jalaa baasa. لا ريب, duuba shakkiin takka hin jirtu, أن من نعم الدنيا, qananiin duniyaadha, وسعادة العبد, milkiin gabrichaa, أن يكرم بالجار الصالح, ollaa gaarii qabaachuu. Ollaa gaarii qabaachuun milkii irraayi. Hamaa qabaachuun hoongoo, shaqaawa, hoongoo irraa dhib tokko si dhaaba. Halkan hirriiba sitti hin dhiisu. Za'a 6 gizee ga'ee muuziqaa itti bana. Halkan Qur'aana fedhu itti bana. Imma eenyu isa ajaja? Qur'aana ilaa maayyit itti banee hirriiba si dhoorka. Dhiisi mee muuziqaa. Dukkaanni karaarraa kun gartee ni iyya muziqaan isaa. Halkan sa'aa 6 booda itti iyyisiisan daran namni rafuu hin danda'u. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi nama taa'ee masgiida keessa qara'u. Wayta Qur'aana qaraatan sagalee ol hin fuudhinaa. Qur'aana teeysee wayta qaraatu. Ka si nama nama biraa dhufee wa kaana yunaajii rabbahu Rabbii isaatti maqoo baha walaa yajhar ba'dukum alaa ba'din bilqiraa'a bilqiraa'ati alqur'aan shuf ollaan gartee ati masgiida keeysa saahibni kee kan gizee qaraatu tadabburaan if keeysa qara'i jettee gartee wanni ol fuutee masgiida jeeyxu hin jiru jechuudha. Kunilleen haqa ollaa eeguutti hin jirtu. Tanallee achumaa sitti himna. Idan duuba waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ta'awwaduu billaahi aboo Rabbiin maganfadhaa. Min jaari suu'i ollaa badaa irraa Rabbiin maganfadhaa. Fi daaril muqaam, ganda quubsumaatillee mana jaarrattee, yoo kiraa taate ifirraa darsa guurrattee baata. Sihi mana bitatte ollaa hamaa. Sihi mana jaarratte ollaan kee hamaa. Fi daaril muqaama, fa innal jaaral baadiya laaladhu. Ollaan gartee ati yoo gartee lafa baadiyyaa fi lafa gartee Kiraa fi maarree yoo taate yatahawwal anka ka'ee sirraa deema hafuura fudhatta uff kiyyaan san bar mana jijjiire gizee ja'an gammachuun ati gammaddu hanga hin qabu jechuudha. Lalla'uu fooqii adda addaa tanarra laalladhu warra gartee ganda girgireessu halkan sa'a meeqa booda muuziqaatti bana. Fooqii gizee ol deemtu muuziqaa wallee fi maalirraa deemuu hin dandeessu gurra qabachuu hin dandeessu gurra qabattee Haya nama halkan rafee ganama dalagaa isaat deemu, ka rafee subii isaatiif ka'u halkan leeyliif ka'u mirga hin qabu. Rabbiin hin sodaatuulee namni kun. Idan gaaf tokko Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh tokkotti dhufee waan jee yaa Rasuulallah ollaan kiyya na rakkee na cinqee jeen deemiitii obsii jeen isbir jeen. Idhaa fasbir, deem obsi jeen. Lamada itti dhufe, yaa Rasuulallah ollaan kiyya kun na cinqe, khaf na godhe, na girgireeyse, deemii obsi jeen ammaas. Shuf, shuf duniyaa tana laal, obsa feeti. Sadaffaa itti dhufnaan waan jeen, si cinqee ee, akka jiru darsa kee karaarra guuri jeen isfaaltii irratti. Karaa irratti, karaa namni deemu irratti darsa kee guuri. Ilmaan keetiis gad baasi. Siree teetiis gad baasi. Kursii teetii fi kalaas disxii tee cufa gad baasi jechu dubbiin. Siif galtii magaa afaan warra magaalaa disxii fi saanaa kee cufa gad guuri taa'i karaa irra. Hadiis sahihaati. Iqrah mataa'aka jeen ala xariiq. Darsa kee karaarra guuri taa'i jeenusi. Kaan ni dhufa. Boo maal taate? Bara akkana kanatti ollaan kiyya tokko na cinqeetu uggumee ka Rasuulatti alayhi himadhee ergamaan Rabbii darsa karaarra guuri naan jedhe. Kaf na godhe ollaan kiyya. Aboo kana Rabbi isaa haa darbu. Aboo kana darbamaa. Aboo kana badaa. Ka dhufu numa abaara. Ka dhufu numa abaara. Kaanii gaatti himan ollatti namticha gartee isa gartee azaa godhee sababaa ta'e akka inni darsa karaarra guuru. Aboo aboo ati darbamaa. Ka deemu suma abaaru jira ati abaarsaa quufte dafii namicha dhaqii gartee deebi'i jiin itti dhaqi. Itti dhaqee yaa boo itti hin deebi'u yaa boo galii jeen hin galu jeen. Hin galuu jee unii si tuquu sitti hin dubbadhu rabbii jii darsa guuradhuu gali seeni gara mana keetii hin seenu. Akkasi duuba deemee Rasuulatti himate salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Yaa Rasuulallah laqiitu minan naas maadaa laqiit ummanni bara akkana na godhe maal si godhan kunoo akkana gartee na abaaru jiran ummata dura rabbiinuu si abaare jeen. Billah aleykum fasma'u dhaggeeyfadhaa wani sababa ta'ee gartee muziqaatti banuun. Amma kana ilmaan gallakkisee ilmaan nama iyyisiisu, jaartiin fooqii gubbaa lallabu, fooqii gubbaa iyyu, dubartii takkaa jira gartee. Hadiisa sahiha, hadiisa riwaayaa Ibnu Hibbaan, dhageeffadhaa qajeellotti, hadiisa riwaayaa Ibnu Hibbaan. "Yaa Rasuulallah," jedhaniin, "inna fulaanata," intaloo abaluu jedhaniin, takka salaanni isii guyyaa ala waajiba isii ni salaatti, salaatu duhaa ni salaatti, halkanillee ni salaatti, sadaqaa kannachaa oolti, intalli tun soomana guyyaa soomanaa oolti, soomana hin dhiiftu, walaakin immoo ollaa kaf gootee qub tokko dhaabdee jedhaniin. San warra ibiddaatii jeen. Hadiisni sahih. Takkaa jiraa jedhaniin. Ammaas tun immoo waajiba siinuma salaatti, soomanallee numa sossoomanti, sadaqaallee waan kallattu hin qabdu, ollaan yoo rakkiftu jennaan, tun warra jannataatii jeen. Kam taatame? Fasma'u, dhaggeeffadhaa. Warri kafnu godhe, warri fooqitti qub tokko nu dhaabe, dhaggeeffadhaa. Sawaan kaana rijaalu wan nisaa, walaa dubartii taatan dhiira taatan, dhaggeeffadhaa dubbii qajeellotti. Idan duuba kuni duuba ummanni gartee akkana na abaara jennaani, ummata dura Rabbiin si abaaree jeen. Ittiin deebi'u, "Yaa Rasuulallah, galuu," jeen. Akkasii Rasuulli Islaamii gurban dhufee, "Kai gaafa Rabbii sirraa ga'e, kai darsee nu galu," jeen. Agartee, silaa teknooloojiyaa dubbii ajaa'ibaati beekan, dubbii addaa. Rasuulli Islaamii gurbaa kanaaf isa jidduu laalladhu, dubbiin gartee fi darsuma karaa irratti hin kalaas, bakka darsuma karaa irratti haa guuru. Idan duuba jara keenya, wanni khaxarri dubbiin irra hamtuun dubbii ka gartee Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anhaa jettu, "Sami'tu," nin dhagayetti, ergamaa Rabbii ka jedhu, Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi ka jedhu, "Maa zaala Jibriilu yuusiini," Jibriil naa dhaamuu irraa hin deemne, haqa ollaa, haqa ollaa firraa eegi, itti dhufa, haqa ollaa firraa eegi uma jaan Jibriil Rasuulaaf salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Nama gartee guyyuu sin dhufe, "Aboo, adaraa haqa ollaa firraa eegi, aboo, haqa ollaa firraa eegi." "Maa zaala Jibriilu yuusiinii fil jaar," waa'ee ollaa irratti jechuudha. "Hattaa zanantu annahu sayuwarrisuhu," dhiiroo ollaa dhaalchisuun deema hanqaan je'ee sodaadhu takkatti je'e Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Takka san ollaa sharrii ta'e irraa qabadhu. Ollaa kee qawliidhaan, jechaan, dalagaadhaan azaan godhin. Walaa jaartiin teetis azaan godhin, hin cinqin. Ilmaan keetis ollaa akka hin rakkifne, atilleen ollaa akka hin rakkifne, ka si bira dhufulleen, namni si bira dhufu hariiroo si wajji qabulleen ollaa akka hin rakkifne eeggadhu, firraa eegi dubbii tanaaf. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jee: "Wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu," jee gusadi. Qiila man? وفي رواية خاب وخسر. كن خسارة أيما كن جناني من لا يأمن جاره بوائقه. البوائق يعني شره. Nama gartee ollaasaa sharru masaafirraa eegan. Awo, jaartii warraa kun osoo tuttuqina kafni goote as gubbaa nu qaxarrabsiti. Yoo jaarsii tokko osoo oowwaadha, afaansaa gartee afaansaa summiidha, wooma harki namaa ijaafirraa eegaa. Nutti hin dubbatina, ijoollee isaallee nutti hin tuqina, jaartiillee nutti hin tuqin jaan. Jaartii isaatiin, jaartii abaluu san nutti hin tuqiniti, fooqii gubbaadhaan warra shanyii fi kutaa fi ganda cufaan xuluqni gooti, nurraa eegaa jedhanii. Kana sharrii ta'e kana firraa si imaanati halaafa guddaa keessa sii jira beek. "Wallaahi laa yu'minu iimaanan kaamilan" jechuu, imaana guutuu namallee. "Laa yadkhulu aljannata," riwaayaa Muslim, "laa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu." Jannatan seenu, hin seenu. Akkam taata? Akkam taata? Dubbiin ollaa dubbii hamtuu. Qabxiin guddoon immoo ani deemuuf, warra gartee intala ollaa bira kutee mana tokko hojii galan ni dhageessaa bira toolatti. Dhaggeeffadhu ijoolleen bikka tana. Guruu gurraa fuudhi. Walaa dubartiinis walaa dhiirtiinis caqasaadha ijoolletti. Fasma'u. Ollaa miti. Mana tokko keessa wajji galan. Ilmaan adeeranii, ilmaan haboo, ilmaan adaadaa, ilmaan minaanii, ilmaan minaamin oofi. Mana tokko keessa wajji galan. Abdallah bin Mas'ud waan jee radiyallahu anhu. Ja'a rajulun ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii dhufee, ayyu dhanbi a'zamu jeen. Irra guddoon dilii tami jennaani, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Rabbi cinaa gartee waan biraa qabu isaa si uume dhiiftee. Thumma ayyu, thumma an taqtula waladaka khashyata imlaaqin, ilmoo tee ajjeesuudha miskiinummaa sodaaf. Thumma ayyu, sadaffaa asi bikki deemnuuf. Summa an tazni bihaliilati jaarika. Jaartii namaa ta ollaa keetii isitti zinaa godhuu. Isitti zinaa godhuu. Amma jaarsi bira hin jiru. Intala adeeraatii mana keessa ammaa wajji galan yookaan ollaa isii bira kireessaniif, muciyyoo tana quba qabaadhu jedhanii. Amma si galee, intala adeera keetiiti, intala adeeraati ni beeka, intaluma adeera dhugaati yookaan intala adaadaati yookaan intala eessumaati yookaan isa bira mana kireessaniif isa cinatti yookaan immoo manuma tokko wajji galanii yazni bihaa shuuf. Wajaari zil qurbaa, ollaa rahimaa akkatti rahima ciru laal. An yazni bihaliilati jaarihi, jaartii namaa ta ollaa isaatti zinaa godha. Bal albawaa'iq, Ibnu Qayyim Aljawzii waan jee, walaa bawaa'iqa a'zamu min azzinaa biimra'atin fa'in kaana aljaaru akhun lahu aw qariiban min aqaaribi indamma ilaa dhaalika qaxii'atu rrahim fayatadaa'afu al-ismu, rahimninis murameeti. Gaafa muciyyoo tana ulfeeyse, intala adeeraa tana, warri gizee dhagayan maal je'an? Qaxii'atu rahim takka, diliin hoo dachaa, diliin dachaa, diliin ati intala gartee ollaa keetii, jaartii namaa, intala ollaati. Intalti ollaa tun daran yoo fira kee taate hoo? Intala ollaa ta gartee ollaa keetii hulaadhaan siin ollaa ta jaarsi bira hin jirre wayta zinaatti goote diliin dachaa. Eeysaa fidde sheekha yoo jette, hadiisa sahiiha, hadiisa riwaayaa Xabraanii, Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi waan je'e, Miqdaad ibnu Aswad odeeysee, qaala qaala Rasuulullah sallam li ashaabihi, sahaabaa isaatiin waan je'e wali qabe, maazaa taquuluuna fi zinaa, mee zinaa irraa maal jettan jennaani, qaaluu haraamun harramahu Allahu wa rasuuluhu, zinaan haraami kaa yaa Rasuulallah, Rabbii fi Rasuulli haraam godhanii je'aniin. Fahuwa haraamun ilaa yawmil qiyaama. Qaala waan je'een duuba, faqaala waan je'e Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh, li'an yazniya arrajulu, gurbaan zinaa godhuutu irra wayyaadha, bi'ashrati niswatin aysaru aleyhi min an yazni bi'imra'ati jaarihi, intala ollaa isaatti zinaa godhuurra dubartii fagoo habba 10tti zinaa godhuutu aysaru irra wayyaadha. Dubbiin gartee akka gartee dirhamu riban ya'kuluhu rajulu wa huwa ya'lam ashaddu min sittin wa salaasiina zaniya. Dirhamu riban, shilingii Keeniyaa takka, qarshii takka ta biyya teetii ribaa ta'uu osoo beektuu nyaachuurra dhalaa 36 zinaa godhuurra wayyaa. Zinaan maal? Min alkabaa'ir. Ribaan hoo? Kabaa'ir. Idan intala ollaa keetii San gubbaan rahima kee yoo taate hoo? Billah alaykum, waan kana irraa fagaadhaa. Warri mana tokko keessa wajji galtan irraa fagaadhaa. Warri ollaa dubra bira ganda dubraa barbaaddanii achi kireeyfattan irraa fagaadhaa, billah alaykum. Dhiisaa. Dhiisaa, waan deemu jiru ni beeynaa. Dhiisaa, billah alaykum. Utrukuu haadha alfasaad. Fasaada kana dhiisaa. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa. المرسلين. اللهم صل وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.